Ofuma ishee abbaa manaa isheetti na waamtee ashama akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota kiyya ani jala galata rabbii. Namoonni baay'een gaaffii osoo argitu gaaffii keenya callifte moo maaliif ka jettanii ati maal fakkaata maa asin baane in fakkaata moo maalidha gaaffii adda addaati. Addunyaa kanarratti ilmi namaa kamoo ka jiraatu mirga isaatiin natti fakkaata. Ka qullaa deemus ka of oksus ka bakka wanti hundi akkuma abbaan jaalate gin nama gadi ta'e yookaas immoo uumaan kiyya nama gadi ta'e osoo hin taane yoo nama gadi ta'es kan nama uumu rabbuma. Gin koomentii keessan kanarratti viidiyoo isaa hojjedhee ture maaliif yeroo baay'ee akka asin baane booda irratti akkas bahuu danda'u maal takkanaan mijanne isinitti himee ture. Garuu baay'een keessan gaaffii adda addaa waan akkasirra deddeebitanii na gaafattanii rakkoo hin qabu. Keessuma baheeyyuu kan ati ilkaan sirra hin jiru moo finyaan sirra hin jiru moo qajeelaa barreessis hin jira. An namatti qabamu osoo hin taane asumarraan akka nama gaaffii nama hin agarree wayita akkam fakkaanneef kaanoo hin deebisti kan ammoo hin deemaaf hin deebistu akka namni hin jenneef dubbadhee isinii darbee ani galata rabbiin fuulallee ijallee ilkaanillee afaanillee hima qaba akka nama tokkootti. Kuni uumaa rabbiiti malee namni ati kanan qabdu moo sanan qabdu moo jedhanii nama qeequun faayidaa takka qaba jedhee hin yaadu. Nuti Oromoon dhugumatti wal qeequutiin baay'ee guddanna hin beeka. Kun dubbii ta'ee isinii deebisuu osoo hin taane garuu kan amma namaa hin geenyetu koomentiitiin nama qeeqa jedhee yaada akka yaada kiyyaatti warri kan dhiifaman irraa ta'a akka nama dharrabsinellee ni beektanii haasoo kolfame malee waan takka hin beeku. Lafatti namoonni baay'een na beektanii yuutuubii kiyya haana irrattis namoonni baay'een na beektanii ani miidiyaa kana fi haaraadha jedhee yaadu maaliif feesbuukii irratti illee na beektanii bakka in beekoni haaraadhaan haaraa miti. Inna guyyaa tokko as bahee zana fataa ofirraa jee viidiyoo waraaban Allah rakkatiin isinii waa'ee baamiyaa kaleessa hojjedhe baay'een keessan viidiyoo isaa hojjedhu jettanii ookee gara seenaa ufeetti darba. Asumarraan kuni mi'a garaa yookaan biyya keenya mi'a garaa jedhama asii kershi jedhama. Waan kana illee baay'ee waan jaaladhuuf hojjedhe yoo mana qabaattan hojjetadha nyaadda asii baay'ee jaalatu dhugaa dubbachuufi. Seenaa obboleetti keenya isinitti haasa'a. Ani waggaa 4 biyya namaa keessa jiraadhe. Biyya namaa kana keessatti dararaa adda addaa natti guddate. Dararaan kun osuma natti guddatee jiru halkanii fi guyyaa nyaanni illee mana sana keessa waa takka hin jiru. Mucayyoon biyya kiyyaa tokko biyya namaa kana keessatti heerumtee haadha ilmaan lamaati. Isheenis guyyaa takka karaa miidiyaa ishee argee ishee dubbise. Isheenis kootuu bahinaan jette. Anis yoo bahee eessa jiraadha nama firas kabeeku as keessa takkallee hin qabu. Na bira teessee hojii kee hojjetatta kootu naan jette. Isheen biyya kana keessa lammummaa biyya kana abdusi abbaan manaa ishee abbaa qabeenyaa jedhamee kan beekamu. Biyya kana keessattis kabajaa guddaa qaba. Namoota Itoophiyaa jedhaman biratti kabajaa guddaa qaba. Isheen mana baatee hojii hin hojjettu. Isumatu hojii guddaa wahii qaba. Hojii sana miidiyaa irratti dubbachuu hin barbaadu. Maaliif innis yoo na dhagahe natti aaruu waan danda'uuf. Anis akkuma isheen jettetti mana ishee keessa mana arabaatii bahee mana ishee keessa jiraachuu eegale. Isheen nama gaarii akkamiiti. Duras biyyatti baay'ee ishee beeka. Maatiin kee fi maatiin ishee walitti deemaa turan. Garuu abbaan manaa ishee anaaf haaraadha yookaas addisiidha. Isa hin beeku. Guyyaa tokko mucaan jalaa ukkubee mana akiimii deemte. Warri mana akiimiis mucaan kee ukkuba cimaa waan ta'eef asuma keessa haa bultu jedhani. Isheenis mucaashee achuma keessa bushite. Halkan tokko guyyaa gaafa isheen bulte sana anis mucaashee tokko qabee fi bule. Mucaashee baay'ee boohaa bule. Anis gaafa lammaffaa gara mana akiimii mucaa ishee geessa yoo jedhe waraqaa ofirraa hin qabu. Garuu mucaashee akka opereeshinii ta'uu qabu warri mana akiimii itti himanii turan. Isheenis baay'ee takka boossee maraattee mucaa kiyya naaf eegi naan jette. Anis tole jedhee mucaa ishee kan manatti hafe sana eeguu fi eegale. Osuman eegaa jiru mucaan ishee opereeshinii kan isheen goote suni achumarraan jalaa boqote.
mucaa ilmaati jechuu kiyya. Kan mana jiru mucaa durbaati. Haa ta'u malee ergisii abbaan manaa ishee fi isheen duras baay'ee wal jaalatu. Sababa mucaa kanaa guyyaa tokko inni maaliif opereeshinii goona naan jette jedhee ishee lole. Isheenis mucaan koo hin fayya jedheen kaa jetteeni. Kanaa booda ati manaa baatee bakka hojii deemuu qabda. Mucaa guddiftuu hin qabdu waan ta'eef jedhe. Ani duraanuu hojii hin qabu. Mana isaanii galaa miire isheenis eeshi jettee gara mana hojii deemte. Kanuma keessa osoo jirru halkan takka ani isaatiin durba jedhee waa'ee ijoollee durbaa osoo odeessinu anis durbummaa qaba jedhee isatti hime. Ani garuu isa ashoofe. Biyyatti takka heerumee bahee ture. Garuu inni icciitii kiyya beekuu baatus haati manaa isaa icciitii kiyya hin beekti. Halkan tokko osuma inni taa'aa jiru anis kootuu jedhee akkuma osoo inni na waamuu baatus innis na waamuuf baay'ee sodaata. Anis kootu jedheen bakka soofaarra osuma teenyuu wal qaqqabuu wal hooksuu eegalle. Achumaan inni dhiira mitiire miiran taane keessa seene. Halkan tokko bichaa na rakkise malee achii booda akka haadha manaaf abbaa manaatti waliin jiraachuu eegalle. Isheenis kootu ati bakka hojii seeni hojiin fooqiirra baay'eetu jira jettee na gaafatte. Anis lakki hojii hin barbaadu ukkuba kaleen qaba jedhe. Maaliif akkas jette naan jechuu dandeessani. Isatu ukkuba akkasii qaba jedhe naan jedhe malee ani hojjetachuu barbaada. Tola natti fayyadamaa isinitti fakkaachuu danda'a. Maallaqa guddaa naaf kenna. Maallaqa ani ji'atti kushinaa arabaa keessa dhaabbadhee argadhu isarraa kanaa ol argadha. Osuma kanaan fayyadamaa jirru halkan tokko itti daawwaltee ijaazaa yookaas boqonnaa ka jedhamu sana nin baha jette. Innis lakki ijaazaa bahuun sin barbaachisu hojii hojjedhu naan jedhe. Ati qabeenya qabda waan ta'eef maaliif akkas na goota jette. Maarree duras mucaa guddifta jedhee malee qabeenyi hin dhuma hojjedhu walumaan hojjenna jedhe. Inni yeroo kana ishee ashoofuu jira. Garuu inni qabeenya guddaa waan qabuu fi akka isheen hojjettu duraan hin barbaadu ture. Garuu naan argee akka isheerraa adda bahuu barbaade isheen hin beekne. Ani ishee biratti baay'ee bareedduu tokko. Isheen baay'ee fokkatti. Ani sheeppii fi dabbaa guddaa qaba. Kanaaf akka inni ishee jibbu battalumaan taasise. Isheef galuu baatus akkuma mana arabaatiin baheeni ani haala adda addaa akkaataa isa hawwatuun mana ishee keessa deemaa ture. Isheen mucaan ishee tokko waan dhukkubsachaa turee fi mucaa sanarra jira yaadni ishee malee gara of qabuu of bareechuu tasumaa hin jirtu. Garuu waan kun cubbuu natti ta'us akka abbaa manaa ishee irraa fudhu duruma abdii guddaa qaba. Kanuma keessa osoo jirru baatii 3 hojjettee sowwaa qaddaa walattee halkan takka dhufte. Innis akka malee ishee reebee kuni haadha manaa kiyya narraa bahi isheetiin jedhe. Isheenis akkamitti ani mana namaa keessaa si baasee mana kiyya si gashee akkamitti abbaa manaa kiyya waliin adda na baafta jette. Anis kee asumarratti dhumateera ka'ii mana kanaa deemi. Kanaa booda jaarsi kiyya yoo feete mucaa kee fudhuu bahi isheetiin jedheen akkuma haadha manaa ija jabaadhee jechuu kiyya. Isheenis battalumaan ol utaaltee ati niitii abaluu miti maaliif akkas goota abbaa manaa kiyya jette. Akkan gurbaa sana waliise ni beekti. Garuu anaaf isa walitti naquuf jecha ati niitii abaluu naan jette. Innis battalumaan rifatee ati heerumtee naan jedhe. Guyyaa gaafa duraa durbummaa qaba jette naan jechuu dandeessu. Shaawwadi waan sanallee asirratti dubbachuu hin barbaadu. Maaliif safuu waan qabuuf. Halkanicha isa shaawwadee inni waanuma ani durba ta'e wayii isatti fakkaata. Garuu deddeebisee sammuu isaa keessaa deddeebuu eegale. Dhugumatti ati abbaa manaa qabdaa naan jedhe. Anis lakki maqa balleessiidha isheetu akkana maqaa na balleessaa jira malee ani hin heerumne jedheen. Innis haadha manaa isaa ergi ofirraa ari'ee booda isheenis nikaa walirraa waan qabanii fi gara maatii isaa daawwalattee akka isaa wal lolte himte. Qabeenyi guddaanis biyya waan jiruuf qabeenyi sun akka waa tokko hin taane seera jarallee ni oolfatte. Halkanii fi guyyaa aniif inni wal caqacaquu eegalle. Ati abbaa manaan kee abaluu jedhamaa yoo inni naan jedhu anis rifadhee lakki jedhaan. Jireenyi kiyya rifaatuutti galte. Guyyaa tokko gara biyyaa
daawwalee intala akkasii kana beektu jedhee gaafate. Eeyyeen abaluu faana waliin jiraachaa turte garuu wal dhabanii gara biyya Arabaa deemte naan isaatiin jedhan. Innis battalumaan saqqii baafatee halkanii fi guyyaa nareebuu eegale. Nareebuun isaa maaliif akka ta'e isinii gala ati durbummaa qaba naan jettee lammaffaa immoo haadha manaa kiyya kan biyya Oromoo keessa waliin gubadhee qabeenya horadhee waliin adda na baafte jedhee na dararuu eegale. Anis nikaa hin qabu waan ta'eef sirraa deema jedheen. Ati hin deemtu ajjeesee si owwaala naan jedhe. Isheen gara maatii daawwaltee qabeenyi seera jala waan ooleef nikaa akka irraa buusu isa gaafatte. Innis nikaa irraa buusuu akka hin dandeenye isheetti hime. Baay'ee si jaaladha ishee kana gadhiisa koottu jedheen. Isheenis kanaa booda sitti hin deebi'u jettee isatti kakatte. Haganuma dirqama waan ta'eef maatiin isaas biyyaa daawwalanii maatiin ishees daawwalanii nikaa irraa buusani. Isheen gara biyyaa galte. Qabeenya ishee battalumaan hirmaattee biyya biraattis ni heerumte. Biyya ishee keessatti jechuu kiyya. Ani yeroo isheen heerumtee kaasee dararaa guddaa keessa jiraadhus ergasii haga har'aatti ani ol jedhee hin deemne. Guyyaa kaan chaarjii, guyyaa kaan saqqii, guyyaa kaan miknisaa, guyyaa kaan albeen na doorsisuu jireenyi kiyya kana qofaa taate. Inni aariin isaa haadha manaa isaa irraa adda bahuu fi ani durbummaa qaba jedhee isa goyoomsuu natti fakkaata. Halkan tokko na ajjeesuuf yeroo inni afaan kiyya ukkaamsee si ajjeesee kukkutee si baalaa si guura. Yeroo inni naan jedhu anis lakki hadaraa haadha qabda obboleetti qabda jedhee isa kadhee achumarraan lubbuu kiyya naa bulche. Ganama lafa barii ka'een bade. Achumarraan ergin badee mana nama wayii tokkotti gore. Innis eenyu yoo ta'e gaarii jettanii yaaddu. Ijoollee keenyatu mana kireeffatee jiraachuu jira. Warreen waraqaa qaban jechuu kiyya. Isaanis nuti waraqaa qabna waan ta'eef nama seera qabeessa hin taane hin barbaannu. Nurraa deeme naan jedhanii anis isaanirraa deeme. Innis akka na barbaadaa jiru namoonni duubaa natti himan. Ani kaayyoon kiyyaa biyya namaa kana keessatti ishee ajjeesuudha malee akka isheen baddu tasumaa hin barbaadu jedhee maraate. Anis ergisii mucayyoo wayii tokko otoo isheen sibaalaa yookaas qoshaashaa gataa jirtu walumaan gibbii isaaniitti seenee hadaraa akkuma feete na godhi jedhe. Isheenis achii maatii sanaa himtee mucayyoon gaariidha jettee bakkuma hojjettu sana namaaf na kennan. Achii ji'a 2 hojjedhee namittiin ati maal ijoollee dhiiraa koo ilaalta naan jettee na dararuu eegalte. Halkaniif guyyaa na cinquu eegalte. Damoosa kiyya baatii 2 harkaa fudhee gara ijoollee akka kiyyaa xalabaarraa badanii waliin jiraachuu eegale. Innis jireenyi kiyyaa halkaniif guyyaa dhiiruma waliin fayyadamuu taate. Achis ijoollee dararamuu, ijoolleen cinqamuu waan akkana baalagoota bira waan ta'eef ijoollee caatii qaamanii fi shiishaa waan akkasii dhugaatii adda addaa isaan bira ture. Anis baalagummaa koo hin dhiifne waan ta'eef battalumaan itti fufuu eegale. Achumaan ulfaahee mucaa ilmaa tokko nan dahe. Abbaarraa dahe beekuu baadhus halkaniif guyyaas mucaa waliin cinqamaa jira. Amma miidiyaatti bahee na gargaaraa abbaan mucaa kiyyaa hin du'e jechuu walii wallaaleen rakkachaa jira. Malli kiyya maali? Obboleettii kiyyaa yeroo hedduu si hordofa. Koomentii dubbifadhaa mee yaada kiyya naaf qoodii jetti obboleettiin keenya. Bakka qubee dogoggoretti dhiifama baay'ee rata qubeensa osoo sagalee namaa kaanii turu ijoolleen tokko yeroo barreeffama barreessan dogoggoramuu danda'a waan ta'eef innaa akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya seenaa ishee isinitti himee jira. Eessaa akka kaatee eessatti immoo akka dhaabbatte yeroo tokko ofuma keenya of balleessinaa. Keessaafuu namoota abbaa manaa haadha manaa ta'an gaafa adda baafnu sobaan gaafa nama sanatti ufnu nama sana of harka gashachuuf yookaas immoo nama sana uunfachuuf jecha gaafa kijibaan itti ufnu namni sun haga haadha manaa isaa ka duraa fi ga'uu fi dhiisuu dandeessa waan ta'eef qullaa kee baasee mana sanaa si darba jechuudha. Kanaafuu jireenyi keenya wanti hundaa'u qabeenya irratti osoo hin taane bareeda irratti osoo hin taane bakka hin jiraame hiyyeessuma akka keella yoo ta'e yoo itti heerumtee
waliin horatte gaariidha jedhee yaadan akka yaada kiyyaatti obboleetti keenya kana koomentii jalatti yaada keessan qoodaa fi jechoonni ishee baay'ee ulfaata jalqaba nama tokko mana arabaatii si baastee si waliin rakkattee cinqamtee waan nyaadhu nyaatta waan dhugu guddaa mana kiyya taa'ee ergisheen siin jettee ati immoo abbaa manaa ishee irraa fudhachuu atummaanuu badii guddaa qabda isaan kan isaa adda bahan du'a mucaasaanii osoo hin taane durumaaniyyuu ati yaalii gochaa jirta waan ta'eef inni gara keetti ija isaa deeffatee kan inni haadha manaa isaa dhiisee kanaafuu jireenya isaanii jeeqxeellee jireenya keellee rabbumaatu beekaa dhugaa dubbachuuf anis hin abaaru maaliif namoonni akkasii an dhugaa dubbachuuf natti hin tolanii jireenya namaa keessa galanii haga laaqanii ofiillee alatti bahanii diqaalaa waliin rakkatanii innaa koomentii jalatti barreessaa fi mucaa deesse kana maal akka gootu miidiyaatti baatee haa kadhattumoo akkam akka gootu yaada keessan qoodaa fi